Maatiin afaan yookiin language akka ta'e eenyu keessantu beeka. Baay'een keessan YouTube koo kan hordoftaniif kan like gootaniif afaan Oromootiin waan walii galuu fi akkuma kana namni tokko maatii waliin walii galuuf afaan maatii beekuu qaba jechuudha. Departmentii kamiyyuu barachuuf maatii waliin walii galuu dirqamadha. Either natural or social science barachuuf fakkeenyaaf medicine, pharmacy, software engineering, computer science, economics, law fiildii kamiyyuu gara fuulduraatti barachuuf maatii jaallachuu fi maatii waliin walii galuun dirqama jechuudha. Walumaa galatti maatiin beekuu fi jaallachuun deemsa kee gara fuulduraatti gaarii godha jechuudha. Viidiyoo kana maatiidhaan sadarkaa kamiyyuu jiraadhu afaan maatii qabxii lama gadi fageenyaan sitti hima. Viidiyoo kana haga dhumaatti ilaalii akkasumallee keessumaa barataa yoo taate chaanaalii kana subscribe godhi because maatii baratoota guddaa saba kana bakka bu'uu uumaa jira waan ta'eef maatii kanatti makamisiin jenna. Akkuma afaan kamiyyuu beekuuf malli tokkoffaa hin jalqabaa basic law yookiin seerota bu'uura beekuun nu gargaaru inni tokkoffaa afaan maatii beekuu fi nu fayyadu basic mathematics law beekuun dirqama jechuudha. Fakkeenyaaf basic arithmetic law, law of exponent, law of radical, waa'ee algebra, equality, inequality, logarithm isaan kana beekuun dirqama jechuudha. Basic knowledge, basic law beekuun dirqama jechuudha. Jalqaba irratti namni kamiyyuu maatiidhaan cimaa ta'uudhaa fi basic law language beekuu qaba jechuudha. Erga warreen kana seeraan hubattanii fixxaniin booda gara calculusii fakkeenyaaf kanneen akka derivation, kanneen akka integration, kanneen akka law of sequence, matrix isaan kuni erga basic knowledge fixxaniin booda gara kana dhuftu jechuudha. Warreen amma jedhu kuni hundi isaanii qormaata entrance irraa barabaraan inafanii basic knowledge warreen kana dursisanii beekuun dirqama jechuudha. Keessumaa barattoonni sadarkaa iskuulii jirtanii basic knowledge warreen armaan olii beekuun dirqama jechuudha. Kana duwwaa miti warreen biraas jiru maatiidhaan cimaa ta'uudhaaf namni kamiyyuu jalqaba irratti basic knowledge yookiin afaan maatii beekuudhaa fi hubachuu qaba jechuudha. Kun deemsa isa jalqabaati. Warreen kun eessatti iyyuu isin bira inafanii tarii barumsa dhiistan malee jechuudha. Ji'a tokkoo fi lama gidduutti basic warreen jedhaman kana beeka. Ji'a tokkoo fi lama gidduutti basic warreen jedhaman kana beeka. Hiikaa isaanii, property isaanii yoo beektan kun deemsa jalqabaati jechuudha. Kanammoo eessa argattu barsiisaa keessan daree barnootaatti isin barsiisu irraa akkasumallee YouTube viidiyoo kanneen akka organic chemistry namichi kun baay'ee gaariidha. Keessumaa basic maatii barsiisuu irratti kanaaf barsiisaa keessan hordofaa akkasumas viidiyoo YouTube irraa organic chemistry channel jedhu hordofaa jechuudha. Lammaffaa warreen armaan olitti dubbistan kana gaaffilee sasalphoo irraa haga ciccimootti gaaffii shaakalaa jechuunis fakkeenyaaf waa'ee logaaritimii hiikaadhuma isaa shamaddaddee qofa osoo hin taane yeroo fudhadhuuti gaaffii seeraan hojjedhu. Gaaffilee qormaata entraansii seeraan shaakali. Qormaata irratti kan ba'u hiikaa miti. Gaaffiitu ba'a waan ta'eef gaaffii seeraan beek jechuudha. Fakkeenyaaf erga waa'ee definition erga waa'ee property beekteen booda gaaffilee xixiqqoo hanga cimaatti gaaffii jiranii gaaffii shakal jechuudha. Barataan baay'een hiikaa dubbisee haga ta'e hubatee achumaan isa jechuudha. Kun sirrii miti. Yoo xiqqaate guyyaatti iskeejuulii kee sirreessitii guyyaatti gaaffii 5 maatii hojjedhu. Barataan maatii 100 fiduu fi barataan maatii qo'atee qabxii gadaanaa fiduu differensiin jiru gaaffii baay'ee hojjechuu irratti jechuudha. Barataan maatii 100 fiduu gaaffii baay'ee hojjeta. Gaaffii baay'ee shaakala. Akkasumaan dubbiseen dhiisuu akkasumaan dubbisee hiikaa bichaa dubbiseen dhiisuu gaaffii xixiqqoodha cimaatti. Gaaffii hojjechuun nama ol si godha. Waan dubbiste gaaffiidhaan bilcheessii apply godhi
qormaata dura baay'isii dogongori baay'isii gaaffii hojjedhu so yoo kana goote maatisiidhaan qabxii gaarii fiduu danda'ama jechuudha. Qabxii haga 80 haga 100tti dhufuu danda'a jechuudha. So gaaffii hojjechuu irratti xiyyeeffadha. Gaaffii bu'uureffadha waan hundumaaf jechuudha. Video dhufuun immoo akkaataa itti fiiziksii qo'achuu dandeessuun siif hima. Fiiziksiin seera mataa isaa qaba waan ta'eef chaanaalii kana subscribe godhi. Telegiraamii chaanaalii keenyas comment boxii fi description boxii irraa join godha. Gaaffilee garaagaraa fi gorsa garaagaraa achitti argattu waan ta'eef horaa bulaa nagaan ta'a jabaadha.